Yaadi isaa kan gaanfa Afrikaa yookaan maqaa OBN Horn of Africa jedhamuun har'a eegale ilaalchisuun walitti qabaan boordii OBN fi sadarkaa pirezidaantitti aanaatti qindeessan kilaastira hawaasummaa Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa yaada bilbilaan nuuf kennaniin OBN qabsoo keessatti dhalachuun carraaqqii hiyyummaa injifachuuf taasifamaa jiru keessatti ga'ee isaa bahaa jiraa jedhaniin. Miidiyaan OBN jalqabumarraa kaasee miidiyaa qabsoo keessatti hundaa'edha. Miidiyaan kun tokkoffaa tokkummaa walqixxummaa irratti hundaa'e biyya kana keessatti ijaaruuf tattaaffii godhamaa jiru fiixaan baasuu keessattis gahee bakka hin bu'amne taphataa as ga'ee jira. Kanaaf kana cimsinee itti fufuudhaaf akka boordiittis ta'ee akka mootummaa naannoo Oromiyaatti shoorri inni taphachaa jiru kun cimee akka itti fufu ejjennoo cimaadha kan inni qabu. Kanarraa ka'uudhaan miidiyaan kun akka guddatu maallaqa guddaa invest gochuudhaan socho'aati kan jiru. Inni jalqabaa Oromiyaa miidiyaa kompileksii ijaarsisaa handhuura Oromiyaa Finfinneetti gaggeeffamaa jiru sadarkaa gaariirra jira. Yeroo yerootis hordoffii irraa kan jiru ta'uusaati. Ijaarsi kompileksii miidiyaa kanaa amma darbii jaaffaarraa gaheeti kan inni jiru. Raawwiinsaas sadarkaa gaariirra akka jiru ilaaluun hin danda'ama. OBN hariiroo hawaas-dinagdee fi siyaasaa uummata gaanfa Afrikaa cimsuufis adeemsa qabachuu dubbataniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa televizyiiniin kun chaanaalii tokko qofaatti daangee dhaabbachuun akka irra hin jirre yaada keessa galchuudhaan chaanaaliin lammaffaan akka banamu ta'ee jira. Kanaaf guyyaa har'aarraa kaasee akkuma beekamu chaanaalii lammaffaan chaanaalii OBN Horn of Africa jedhuun tamsaasa jalqabeeti kan inni jiru tamsaasa yaalii. Kaayyoon guddaan OBN Horn of Africa kana duudhaa obbolummaa dagaagsuudhaan sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiran walitti fiduu bira darbee ummattoota gaanfa Afrikaa walitti hidhuudhaan regional integration yookaan immoo walitti dhufeenya hariiroo dinagdeedhaan siyaasaan ummatni gaanfa Afrikaa qabaachuudha malu boqonnaa taanutti ceesisuu yaada keessa galchee kan hojjetamaa jirudha. Kunis ummatni Oromoo gaanfa Afrikaa irratti saba guddaa ta'uusaarraa kan ka'e ummanni Oromoo tokkummaa Itoophiyaa ijaaruu keessatti haphee ta'ee utubaa ta'ee akkuma dhaabbate tokkummaa gaanfa Afrikaa kanaa obbolummaa ummata gaanfa Afrikaa fiduu keessattis itti gaafatamummaa fi shoora guddaatu irraa eegama waan ta'eef ummatni Oromoo akka ummata guddaa tokkootti qooda isaa akka bahachuu danda'u sana biras darbee mootummaan naannoo Oromiyaa regional integration yookaan immoo hariiroo fi walitti dhufeenya cimaa sadarkaa gaanfa Afrikaatti uumamuuf deemu kana keessatti qooda olaanaa fi itti gaafatamummaa olaanaa qaba waan ta'eef itti gaafatamummaa isaa kana bahuuf yaada keessa galcheeti. Miidiyaan kun sadarkaa kanatti chaanaalii lammaffaadhaan akka inni bahu akka inni qilleensarra oolu kan taasifame. Kanaafis hojiiwwan gurguddaatu fuuldura keenya jira. Afaanota gaanfa Afrikaa irratti bal'inaan dubbataman fudhateet bahaa miidiyaan kun ummata Oromoo ummattoota gaanfa Afrikaatti wajjin ol ibsa. Duudhaan ni qabu, aadaan ni qabu, eenyummaan ni qabu afaanota garaa garaatiin afaan Tigreetiin ummata Eertiraa keessa jiruuf obbolaa keenya Eertiraa keessa jiraniif afaan Somaaleetiin obbolaa keenya Jibuutii Somaaliyaa naannoo Somaalii Itoophiyaa keessa jiraniif afaan Kiswaahiliitiin ummata gaanfa Afrikaa Keeniyaa irraa kaasee amma Taanzaaniyaatti jiraniif afaan Arabaatiin akkasuma ummata Sudaan keessa jiraniif akkaataa kanaan darbaa ummata kaaniifis afaan Ingiliziitiin sagantaan tamsa'u jiraata. Sana biras darbee afaan Affaariin ummata Affaar obbolaa keenya ummata Affaarii fi Affaar Itoophiyaa keessa jiruu fi Jibuutii keessa kan jiran Eertiraa keessa kan jiraniif aadaa duudhaa eenyummaa ejjennoo ummatni Oromoo qabu karaa calaqqisiisuun sagantaawwan oduuwwan adda addaa qophaa'anii kan tamsa'an ta'u sana qofatu hin taane ummattoonni kun illee waa'een isaanii ummanni Oromoo sirriitti akka baruu fi korrespondentoota yookaan immoo gabaastonni akka ramadamanii hojii kana si'eessan qophiin taasifamaati kan jiru mootummaan naannoo Oromiyaa. Kanaafis baasii barbaachisuu ramaduudhaan sochii kan eegalu ta'a. Yaada hoggansi keenya qabatee socho'aa jiru galumaan gahuudhaaf miidiyaan kun shoora olaanaa akka taphatu amantaa guddaa qabna. Hojii miidiyichi hojjetaa jiruufis hojjettootaa fi hoggansa isaa galateeffataniiru. Miidiyaan kun sadarkaa kana akka inni gahu gochuu keessatti ogeeyyiin OBN keessa jiran hoggansi OBN halkanii guyyaa tattaafachuudhaan kaka'umsa mataa isaaniitiin waan guddaa gumaachanii jiru. Carraa kanaan boordiin miidiyaa kanaa hoggansa kanaa fi ogeessota kana galateeffachuu fi jabaadhaa jechuu barbaada. Gara fuulduraattis OBN sagantaawwan uummata keenya barsiisan, uummata keenya bashannansiisan, aadaasaa, duudhaasaa, afaansaa guddisuu danda'an akkaataa kanaan dura jalqabetti cimsee hojii eegalee kan itti fufu ta'a. Sana qofatu hin taane aadaaf duudhaan Oromoo uummata Oromoo keessatti qofatu hin taane haphee uummata Itoophiyaa tokkoomsu ta'ee akkuma biyya Itoophiyaa ijaare kana
Hape Gaaf Afrikaa ta'ee Oromoon akka saba guddaa tokkootti qooda isaa kan bahu gochuu keessattis sadarkaa kanatti qophiiwwan sirriitti qophaa'anii afaanota adda addaatiin kan tamsa'an ta'u wantoonni nu fayyadan muuxannoowwan nu fayyadanii fi uummata ollaa biyya keenya jiranillee karaa sanaan gurmaa'anii qindaa'anii uummata keenya biraan karaa isaan itti gahanis kan itti deemamu ta'a. OBN sagantaa idilee isaa irratti wantoonni jalqabamanii fi kan nama jajjabeessan jiru sagantaawwan afaanota kanaan jalqabaman gara chaanaalii kanaatti geessuudhaan sagantaawwan bashannanaa adda addaa gara chaanaalii lammaffaa baname kanatti geessuudhaan chaanaalii isa jalqabaa irratti immoo oduuwwan qulqullina isaanii eeggatan dookumentariiwwanii fi sagantaawwan kan biraatiin cimee akka itti fufu taasisuu kaayyeffateeti. Kun uummata Oromootiif gammachuu guddaa fi gammachuu olaanaadha. Tattaaffii miidiyaan kun gochaa jiruun sochii argaa dhageettii miidiyaan kun qabuun kaampaaniin biyya Afrikaa kibbaa DSTV jedhamee beekamullee tibbana saatalaayitii sanarratti OBN akka bahu affeerri nu dhiyeessi sadarkaa kanatti DSTV irrattis mul'achuu jalqabeera. Kunis uummata keenyaa fi injifannoo guddaadha. Miidiyaa afaan Oromoo isa jalqabaa DSTV irratti bahe akka ta'e fudhachuun baay'ee gaariidha. Kun saba keenyaaf injifannoo guddaadha. Sana biras darbee miidiyaa afaan Oromoo jalqabaa chaanaalii tokko oliin tamsaasa jalqabeedha OBN. Kunis waan gaariidha. Kana qabannee miidiyaawwan kaanillee akka isaan jabaatan uummata kanaaf gahee taphachuun amalan sirnaan akka taphatan gochuu keessattis deeggarsa barbaachisu gochuu cimsinee kan itti fufnu ta'a. Kanaaf boqonnaa nama irra gahame kun uummata Oromootiif boqonnaa gammachuu guddaadha. Miidiyaan kun sadarkaa kanatti guddatee sadarkaa kanatti of ijaare yaada guddaa yaada bal'aa kana qabatee uummata Gaaf Afrikaa tokkomsuu keessatti qooda uummatni Oromoo qabaachuun amalu bahuudhaaf itti gaafatamummaa isaa sadarkaa kanatti fudhatee socho'uunsaa baay'ee waan nama gammachiisu waan ta'eef uummata keenya maraan baga kanaan geenyee baga gammaddan baga gammanne jechuu barbaanna. Mootummaanis miidiyaan kun gama hundaan akka cimuuf xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Inni kan biraa teeknoolojiiwwan barbaachisan miidiyaa kana hidhachiisuudhaan ol qabata. Gama kanaanis maallaqa miiliyoona 300 lakkaa'amu ol baasuudhaan mootummaan naannoo Oromiyaa teeknoolojii ammayyaa OBN fi kanaaf kana fakkaatan akka inni hidhatu taasisee jira. Sana qofa otoo hin taane miidiyaan kun ijaarsa biyya kanaa keessatti illee shoora olaanaadha kan inni taphachaa ture. Tokkummaa walqixxummaa irratti hundaa'e ijaaruu keessatti keessumaa immoo akkaataa aadaa duudhaa Oromootti Oromoon biyya kana ijaaruu keessatti qoodanni qabu agarsiisuudhaan obbolummaa sabaaf sablammootaaf uummatoota biyya kanaa wajjin jiru cimsuu keessatti afaan adda addaatiin tamsaasa jalqabee socho'aa jira. Kanaaf akka fakkeenyaatti yeroo dhiyoodhaa asitti tattaaffii hooggansii fi ogeeyyiin miidiyaa kanaa godhaniin kallattii mootummaanis kaa'een afaan Tigreetiin afaan Amaaraatiin bal'inaan sagantaa qabaachaati kan inni jiru. Sana bira darbee afaan Somaaliitiin afaan Arabaatiin afaan Kiswaayiliitiinis sagantaan jalqabameeti kan jiru. Kun miidiyaan kun uummata biyya kanaa walitti afaan Hadiyyaas haaluma kanaan jira uummata biyya kanaa walitti dhufu bira darbee Gaanfa Afrikaa irratti qooda guddaa taphachuuf humna akka qabu kan agarsiisedha.